Ashama harka fuunee dhaggeeffattoota fi hordoftoota maatii YouTube kiyyaa bakka jirtan nageenya isiniif haa baay'atu. Har'a oduu ajaa'iba tokko isinii qabadhee dhufe dhugaa. Icciitilleen jedhama. Waan nama ajaa'ibullee maaliif walitti bu'iinsi Saayidooti Sumayyaa akkuma itti fufeetti jira jechuudha. Maaliif Sumayyaan bakka shira adda addaa xaxaa jirti. Saayidoon barbaadu natti fakkaate. Ammas fedhiin ishii maaliif jetta ijoollee ishii amantaa geeddarsiisa maamii jechaa jirti. Saayidoon eeyyamu jenneeti wanta kana yaaduu qabna jechuudha. Maaliif abbaan osoo hin eeyyamanii haati ishiin akka barbaade gochuu hin dandeessu jechuudha. Maaliif ijoollee kana isaan lamaan walitti qaban waan ta'eef yoo akkana ilaallu ayyuudhaaf balballi waan baname natti fakkaata baay'eedha. Ayyuun garuu wanta akkasii nama akkasiiti miti, nama amalli ishii gaariidha. Garuu yoo akkas ilaaltu Sumayyaan osoo bareeddu jedhamu osoo amalli ishii gaarii jedhamaaru shira adda addaa xaxaa jirti jechuudha. Fakkeenyaaf wanta dhossitillee baasaa jirti ifatti jechuudha. Fakkeenyaaf ishiin araaran barbaaddu jechuudha. Ammallee isiin dubbii barbaaddi jechuudha. Maaliif hojjettani akkuma dhagamaa jiru kana maal jetti maatiin kiyyaa amantaa ortodoksii irraa dhaladhee as ga'ee yeroo Saayidotti kaadhamu amantaa kiyya jijjiiradhe jetti. Maqaan kiyyas Anchaalam jedhama jette. Icciitii baay'ee baaftee jirti. Ammas dhiibbaa maatiin ishii dhiibbaa garaagaraa gochaa jiranii. Dhiibbaan sun maalidha? Ijoollee ishii kiristinnaa akka kaasu. Ijoollee kan kee kiristinnaa amantaa hordofaa amantaa kiristaanaa akka taatu atis cuuphamii gara amantaa keenyaatti deebi'ee jechaa jiru. Isheen akka barbaade ta'uu dandeessi. Fakkeenyaaf ijoolleellee dhiibbaan qabu garuu amantaa jijjiiruuni garuu osoon abbaan ijoollee hin eeyyamini abbaan osoo ijoolleen eeyyamini jechuun inta akkasii ta'uu isaa dhiibbaan qabu garuu Saayidoon deebii inni kennu maalidha? Kanarratti walitti bu'iinsi dhufu yoo walii galan rakkoon qabu. Ijoolleen kun yoo guddattee umrii isaanii waggaa 18 ta'anii mirga qaban jechuudha. Mirga amantaa fi filachuu mirga qaban waan ta'eef isin waan kanarratti maal jettu koomentii barreessaa. Warri waan kana dhagaa jirtanii yeroo tokko viidiyoo kana ilaallee walitti adeemnu isin jecha dhaggeeffadhaa viidiyoo kana ማለት ነው። ራሴን በራሴ ላጋልጥ ነው ማለት ነው። እና ምንድነው መጀመሪያ ላይ እንዳስገባሁት ቪዲዮ መጀመሪያ ላይ እንዳያችሁት ማለት ነው ሲስተር ቁጭ ብላ ያወራችኝ ነበር። እንግዲህ እስከዛሬ አውርቼው አላቅም ተናግሬም አላቅም ማለት ነው። እናንተ ሁሉም ሰው በሱመያ ነው ማለት ነው የሚያቀኝ ማለት ነው። እና ዛሬ ትክክለኛ ስሜን እንደናገራችሁ ነው ማለት ነው በዛው። እና ምንድነው ያው እኔ መጀመሪያ ሲፈጠር የኦርቶዶክስ እምነት ተከታይ ቤተሰብ ነው ማለት ነው። እኔም ኦርቶዶክስ እምነት ተከታይ ነበርኩኝ። ከዛ በኋላ ነው ማለት ነው ሳይድን ካገባሁ በኋላ ነው እምነቴን የቀየርኩት ማለት ነው። እና ትክክለኛ ስሜ እንግዲህ አንቻለም ወይ ደግሞ ዓለም በሚባለው ነው ማለት ነው የሚታወቀው። በሁለቱም ይጠሩኛል ማለት ነው። እንግዲህ ወደ ከተማው ዓለም ብለው ይጠሩኛል፣ ወደ ገጠሩ ደግሞ አንቻለም እያሉ ይጠሩኛል ማለት ነው። እና ምንድነው ሲስተር እንግዲህ ያው እሺ ረኮን ቀውሺ ያ አትከ በርባዴ ማቲን ከ በርባዴ ጀቹ ደንዳ እሺ ማቲን ከ በርባዴ ጀቹ ደንዳ ገሩ አመንታ አጅጅረሙ እንጂጅረን ጀቹ ደንዳኒ ገሩ እኒ ኤየማ ቶሌ ጀዳ ከኛ አባኑ ጆሌ ቶሌ ጀዳሙ ቶሌ እንጀ ጀቴ ያዱ ቀብዲ ጀልቀበቲ ዮ እንቶሌ እንጀኔ አከምቲ ተውቀባ ከኛፊ inni osoo hin eeyyamini akkamitti ta'uu qaba jettee yaaduu qabda fakkeenyaaf. Inni eeyyamamoo eeyyamu jettee osoo yaadini cal jetteetuma abbaan akka barbaade amantaa jijjiira. Amantaa akkas jechuun kun waan eeyyamu natti fakkaatu haa ta'uuti. Yoo ka ta'ullee maatiin maal jedha jetti ishii. Amma deebii fakkeenya eenyurraa eeguu qabna? Saayidoorraa eegnaa jechuudha. Deebii isarraa eegna fakkeenyaa fi jecha inni jechuudha. Wanti inni jechuu danda'u isarraa eeguu dandeenya jechuudha. Maaliif nus lafaa kaanitti waan barbaade jechuu hin dandeenyu. Murteessaan abbaadha jechuudha. Fakkeenyaaf yoo abbaan tole jechuu danda'a yoo tole hin jenne wajjin maratanii waan ta'e gochuu danda'anii jechuudha. Isaantu beeka. Kanaaf wajjin amaratanii ከዛን ሁንዲ keessanuu fakkeenya warri viidiyoo kana daawwachaa jirtanii
koomentii kennaa iddoo kanatti koomentii kennuu dandeessanii. Kanaafi warri dhaggeeffattanii ashamaa nageeffannaa sin jedha.